Hin bullu. Hin sharafnu. Hin sharafnu. Irbuu sii kennee jirra. Waadaa kee galmaan geenna. Qabsoo kee itti fufna. Yoo ati jirta jiraattee uummata keetis Maal qabate? Birallee achi markora. Kun namni hedduu. Galatoomaa gaa qeerroon keenna manguddootatu harkaa qaba dhiifama wajjin waan isin jettan mara galmaan geennaa bakka nuu qabaa bakka kennaa fi qeerroo keenna kafiba bareeda kanaan qindaa'ee dhufee haala kanaan guyyaa kana bareechisee bakka nuu kennaadha nu ta'a galatoomaa. Galatoomaa galatoomaa ulfaadhaa ulfaadhaa rabbi isin haa guddisu sadarkaa guddaadhaan isin haa ga'u guyyaa har'aa guyyaa abbaa keennaa guyyaa obbo Nuuhoo Muhammad Gammadaa bareechisuudhaaf haala kana dhuftanii nu tola nu gammadaa jazaa rabbi isin haa kafalu jedha sagantaa keenna ka akkuma qabannetti karaa manguddootatiin ka itti fufnu ta'a. Qeerroon keenna galatoomaa galatoomaa bakka nuu qabadhaadha. Bakka bu'aan Minisootaa haasawa isaa nu haa goolabu haasawa gabaabduu qaba waan ta'eef haasawa isaa geeffatee gara sagantaa itti aanutitti dabrina. Qeerroon keenna bakka nuu qabadhaa. Warri Koreen keessummeessituu mootu qeerroo keennallee manguddoota keennallee bakka nuu qabsiisadha. Bakka dhaabatanii fi haala nuu mijeessaa isiniin jenna. Kabajaa argadhaatti ulfaadhaa bareeda jirra. Haala kanaan marti keenna ofirratti amiira taanee ajajaa kee ofii ofirratti taanee guyyaa kana haa bareechinu isiniin jenna. Haala saniin qeerroon keenya bakka nuu qabadhaa duubatti deebi'aa. Bakka nu qabadhaa duubatti deebi'aa warreen qeerroo fi qarreen akkasumas namoota jaarsoliidhaa fi warra umuriidhaan nu caalaniif bakka kennaa fi duubatti deebi'aa. Obboleeyyan keenya walaa dhageeffannu mee akka walaa dhageeffannu waan tokko reebii isiniin jedhee ture. Wanti aadaa keenyallee irraanfataa jirra. Maal yoo jenne?